Walloon eenyu? Walloo jechuun Oromoo, Oromoo jechuun Walloo. Hidda tokkorraa baane nuti golaa fi golloo. Lafa daangessan malee lafee maaltu daangessa? Kanaafan kibba taa'ee kaaban Walloon dhaadhessa. Walloo yaa lafa gootaa, goottan sanyii warqituu. Ijoollee kilaashiidhaan jeettiif taankiin morkitu. Ijoollee boquun ishee alagaaf gadi hin jenne, goottan waaqi ganamaan gootummaa itti kenne. Goottan ijoollee Walloo tokkoon qixxee kudhanii, lollaan duuban deebitu leenca munnee tuqanii. Anfarroo kaaftee lolti boofareen akka odaa, qaxaleewwan baareentu qeerrayyiin beekne sodaa. Dhiirummaa ijoollee Walloo nurra diinatuu beeka, warseessa gaara aaboo eenyutu uggee jeeqa. Korommii baareentumaa boorran booree baafattu, tuutakka leencaa loltee akka dhiiraa dhaadattu. Warra dallaanuuf ta'ee bulguu nurraa fachise, warra gurmuu nafxanyaa cabsee nurraa haphise, warra jaarraa afuriif roorroo ittisaa jiru. Walloon goota gootomsa seenaa laaliyaa tiru. Diinaaf firatuu beeka dubruu dhiira moo'atti, dhiira waliin dhukaastee tuuta diinaa to'atti. Ijjannoo cimaa qabdi ijarraa kan beeksisu, murannoo ga'aa waliin biyya ishee kan eegsisu. Onnee ititaa qabdi isa diinan sodaanne, cichoomin addaa waliin sodaattee kan godaanne. Jagnummaa ijoollee raayyaa himee fixuun dhaqqabu, hayyoonni haa dubbattu qubeessaan haa katabu. Hiddi keenya haalatu kan diinaa haa qaama'u, Oromoon haa gammadu diinni isaa haa qaana'u. Walloo jechuun waloodha, waloo jechuun walooma. Kutaa waliin qoodina, waliif galaa tokkooma. Hadaraa obbolooma, hadaraa Oromooma, Oromoo koo tokkooma. Biiftuu Foundation Entertainment.